Waaqayyo yaaddattu Yaaqoobiin karaatti itti dhufe, lafa onaanni kobaasaa turetti qofaasaa jira. Jireenya qofummaa isa qofaa miti, lafa onaa jira. Jireenya lafa onaa isa qofaa miti, itti dhiyeera. Jireenya yeroo tokko tokko ni አንዳንድ ምሽቶች ይሆናሉ በህይወታችን፣ ለሰው ቀን ነው፣ ለእኛ ግን ምሽት ይሆናል። Nama baay'eedhaaf garuu bariidha, siif immoo bariidhuma santu sitti dhiya fakkaata. Jireenya akkasii jira. Gurbaan abdii waan fixateef dhagaa boraafatee ciise. Mul'ata borii hin qabu, abdii borii hin qabu. Mana ganamaatiif baheera. Achitti itti dhufe Waaqayyo. Waaqayyo Yaaqoob qofaatti dhufe miti, rakkoo Yaaqoobitti sitti dhufe. Ergaan isinii qaba. Baga gammaddan. Waan lallabu waan bal'aan qaba ila. Garuu ergaan natti dhufeeraan harka keessan ol fuudhaan irraa fuudhaa. Waaqayyo siniif dhufe, siif sii dhufe, rakkoo keetti immoo itti dhufe. Maal isallee eebbifama. Siifillee sii dhufe, rakkoo keessa sirra bubbule sana, isa si miidhe sana, isa dudduubatti si hambise sana Waaqayyo itti dhufeera. Sagalee kan jedhu dhagaa daangaan godha kan jedhu dhagaa. ለማዕበሉ ገደብ አደረገለት ይላል አይደለም? የማዕበሉ ትዕቢት ከልክ እንዳያልፍ፣ ምድር እንዳያጠፋ፣ galaanichaaf fokkorsuu qilleensa isheetiif daangaatti godheedha. Kanan darbiin, kanarra hin fokkorin, kanarra hin fakkarin, kanarra dabartee miidhiin jedheetu daangaatti godhe. Yaa nama ta'e, har'a ergaan sii dhufeera. Isa kanaan dura sitti fokkoraa ture, isa kanaan dura si miidhaa turetti Waaqayyoon daangaatti godha. Harka kee mirgaa ol dhaafuutaa sitti nama ergaa. Waaqayyo la qilleensa keetti daangaa godhee siin immoo si dabarsa. Akka ani ergamaadha kaa, waan xiqqoo haasa'een akka nama baratetti, akka nama bilchaatetti waa xiqqoo haasa'ee deemuun barbaada ture, garuu asitti immoo akka inni jedhe malee ta'uu hin danda'u. እንደዚህ እሰማለሁ። የአንዳንዶቻችሁ ችግር ዛሬ ገደብ ያደርግለታል። መጽሐፈ ኢዮብ ላይ እንደተጻፈ ለማዕበሉ ገደብ አደረገለት። Daangaatti godheedha. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo ajaja baasetti si ga'eera jedhe. Dhibee keetiin si ga'eera jedhe. Bu'aa bahii keetiin si ga'eera jedhe. Wallaansoo keetiin si ga'eera jedhe. Akkas kan jedhu natti seenan mala, tulluu naanna'uun kees ga'eera jedhe. Hafuura maraammartoo Waaqayyo irraa sirraa kaasaa. የዙረት መንፈስ። Kanaaf daangaatti godhe. Ameen jedhame. Kan sin jaalladha. Saba sagalee Waaqaa dhufuufan jaalladha. Ameen jedhame. Gurbaan itti dhiyeera, seera uumamaa 28 haasa'a. Yaaqoob mana haadha isaatii ba'e, mana abbaa isaatii ba'e, ho'aa mana shaakale keessaa ba'e. Ari'atama keessa jira, haala mijataa jira. Garuu gaggeeffamni Waaqayyoo haala mul'anne achi keessa jira. Ergaa kana fudhaa. Haala isinitti hin tolle keessa gaggeeffamni Waaqayyoo jira. Utuu gaggeeffamni Waaqayyoo haala isinitti hin tolle keessa hin jiraanne, jiraachuu hin dandeessan. Haaluma isinitti hin tolle santu isin liqimsee isin hambisa sana. Garuu Waaqayyo qilleensaa bubbee jabaa keessa karaa qaba. Hin fudhattaa? Hin fudhattaa? Karaan sii baheera. Ameen jedhame. Harka keessan ol fuudhaati, karaan naa baheera jedhaas. Natti hin bitaacha wani ameen.